Sabtii waaree booda sa'a 8 irraa jalqabee qophii Simboo torban kanaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtootaa fi daawwattoota Simboo. Qophii Simboo keenya guyyaa har'aa torbaan torbaaniin isin bira gahu qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Wa iz i'tazaltumuuhum jedhi naan jedhan. Salaatuma keessa afaan Oromootiin jechuudha. Aboo ammumaan jijjiirama jettee lafaa kaatee arrumaan as maccii taha jettee lafaa kaatee makiinaa Dubaay irraa yoo ajajje achumaan kutta. Waggaa 20 ol salaachiseera yoon siin jedhe ni amantaa? Waan hojjetan milkeessu. Jalqaba irra kutannoon barbaachisaadha. Ayyee inshaallah jummata dhiqadheeti salaata eegalaa jedhe. Wanti na ajaa'ibu wanti na dhaga'amaa jiru ustaazorii wanti san akkam ta'an. Keek murre malee simannaa gooneef jira maashaallah jennee. Keekii murre bara sin turre malee. Ahaa akkasii dhiifama dhiifama jechuun an keekii nyaachuu barbaadeetiin. Kubbaa taphatu jiranii sareen itti dhufe baqatanii deeman. Daawwattoota keenya hedduu nama rifachiisa. Baay'ee nama rifachiisa. Wanta akka waan akka nama rifachiisu harki hin beeku. Maaliif akka nama rifachiisa san? Wa'iz i'tazaltumuuhum jedhe ol qabee beektaa? Wayita inni jedhu namni walakkaa isaanii jiru kun immoo itti himameeraa dhiisi jedhe. Sabtii sa'a 8 irraa jalqabee qophiiwwan mimmiidhagoo kanneenii fi kanneen biroo dabalatee TV Minbarii fi toora YouTube Miilaan Miidiyaa irratti nu eeggadha.